Raabsaan madda haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa, biyya duraa wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal Aalaan. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Raabsaan madda haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa, biyya duraa wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal Aalaan. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Alhamdulillahi, diin kana badhaafamne, Arrahmaan Irrahiim jechuutti anfanne. Ilma namaatii miti, Rabbumaatu nuuf kanne. Koottaa haa barannu aliif baataasaa jenne, ol kaanee jirra barumsaaf garaa hidhanne. Dhiiraaf dubartii, xiqqaaf guddaa kan jenne, kaanee haa yaanu harka keenya wal qabanne. Falli waa hundaa barumsa tahuu hubanne, dukkana hundaahu Qur'aanaan firraa ibsine. Yookas goone nu fayyadaa bar osoo beeyne, biiftuu nasrii arkuu firraa saayinee jirra dukkana wallaalaa. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Ilmaan isaa bar ulamaa'oota keenya, osoo hisaabu seente kan fagoo fi dhiheenya lakkooytee fixuun dandeeysu. Nu badhaase Rabbiin sheekkan keenya. Mataa walit haa qabu hunda ulamaa'oota keenya, isaaniin keeysaa baane barqarree wallaala. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Raabsaan madda haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa, biyya duraa wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal Aalaan. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Du'a aalimaa laaftuutti fudhatanii, isaaniin nu geeyse bar ilmiin tuni. Jazaa isaa jannata haa godhu Rabbiin kiyyaa Rahmaani. Gadhaa beekute bar burqaa diini, diin Rabbii bakkaan gahuuf itti cinqamanii, lubbuu kannaniifit itti miidhamanii. Hunda isaaniitu naaf qubsiisi boruus ollaa Rasuulaa. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Rabbi sin haa jaalatu yaa ulamaa'oottan biyyaati. Rabbi sin haa dheereysu umrii teeysan nu keeysatti. Yaa Rabbi, sitti iyyanne, nun baysin qaroo ijaati. Yoo qaroon nu bayte nutti dukkanoyti. Takka dukkanooynaan ifuun ni jabaatti. Ifaa isaan irraa san nuuf qabsiisi mee'ati. San ibsannee dabarraa bakka nu dukkanooytetti. Yaa Rabbi, walii nu dhiisi, nuuf isaan waliin tollaa. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Raabsaan madda haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa, biyya duraa wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal Aalaan. Yaa abbaa ulamaa, muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Jannata isaa keeysa si haa qubsiisu ollaa Rasuulaa. Lubbuun sheekaa kottus, ilmiin isaa nu biiraan kottu. Ilmi isaa qabne jirra, adawwiin haa agartu. Faawundeeshiniin sheekaa addunyaan rakkanuuf bal'attu. Lakkoofsa faawundeeshinii namuutu akka hubatu, 99 38 qabadhu. Namuutu kan beeynellee Barsiisi keessa haa buufatu. Faahundeeshiniin tun ta maqaa Sheekh Adam Tuulaa. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Musiibaa dhihoo nu buute dhageessan namuuti. Yaa hawaasa koo sabbaraa xiqqaa guddaa marti. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. Guyyaa janaazaa sheekaa keenyaati. Namni dhaqee guute dirree istaadiyeemaati. Biyya hundarraa dhufan karaa bulaniiti. Janaazaa salaataniit galan wal sabbarsiisaati. Yaa Rabbi, jannata kanniif Sheekh Adam Tuulaa. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Raabsaa maddaa haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa. Biyya dura wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal caalaan. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Yaa maddaa haraashii, abshiraa, abshiraa. Shee Aadamilleen kutu humaa Rabbiitu nuuf jira. Gadda Shee Aadamiit Shee Daawwidis sabbara. Sheeka qaamaan xiqqaa kan ilmiinsaa baharaa. Shee Daawwid arkanne gammadaa mi'arra. Umrii isaa nuuf dheereysi atummaa, yaa Allah. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Yaa Shee Daawwid koo, baga dhuftee banaa san guutte. Wallaahi, hawaasni gammachuudhaan si simate. Duuti Sheekh Adam ija takka nu baysite. Ati suqul seennaan ijji san nu fayyite. Sheekh Adam xiqqaatu arra dhufee nuuf qubate. Hawaasni hundinuu bahee simate, kan dhiiraa fi dhalaa. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Raabsaa maddaa haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa. Biyya dura wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal caalaan. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Ergaa too xumuree asittiin dhaabbadhaa, ikhwaanii. Wassalaamu alaikum, yaa obboleeyyan diinii. Kan salaamtaa koo dhageeyse deebisuun daagatini. Ani siifin deebisa, wa'alaykum salaami. Dhumarratti dhaamsiniin qabu dhagahaa martini. Du'aa innan dagatina bakkumaa jirtani. Tokko laman baanu hundi keeysanuu kan dhiiraa fi dhalaa. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Raabsaa maddaa haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa. Biyya dura wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal caalaan. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Raabsaa maddaa haraashii maddi Sheekh Adam Tuulaa. Biyya dura wallaalaan taate daboola. Hadiisaaf Qur'aana barsiise balleeyse wallaala. Irraa haa jaalatu tokkichi Rabbal caalaan. Yaa abbaa ulamaa muftii Sheekh Adam Tuulaa, jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa. Jannata isaa keessa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa.